السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوران درسي من كنا نبي كيسانو نوناتي دارا بنرد كيسانو كيسانو أجمال كذا رستورانتي خبرتني أو وام سان سنيجو اللي قبي أنا سنيجو اللي ناول دكتورنا برا أرجعوا كيسانيك منداول Bunda kesan waan jedhee sin galateeffadhullee hin beeku galatooma ulfaadhaa isin jechuu barbaade. Lammaffaa ammoo garee gadaa tiimii fi garee nuuf wayin simalee kan guyyaa kalee odaa moggaafatanii guyyaa keenya waliin bareechisaa turtanii fi kan tiimiin alaallee galatooma ulfaadhaa nama galata keessan deebisu rabbi naa taasisu jechuu barbaada. Ammaaf ammoo akkuma walii galaatitti ustaadni keenyallee abbaan qeerroo nama isaan irraa bakka kana bizinesii kana barannee as geenne akkuma isin duubaan na hordofaa jirtanillee isaan hordofaa dhufuu kiyyaa fi mee ustaad Sheikh Abdurrashiid yeroo tokko mooraa naa kennaa abbaa qeerroo amma dammoo koochii gadaa futbool kilabii fi jaarsolee abbaa amantaa Abubakarii fi Haji Adam Billisootii fi hunda keessanuu dabalatee yeroo tokko mooraa naa kennaaf hime. Itti aansuudhaan guyyaa keessan guyyaa kiyya bareechuun gammachuun dhagahame irra usuu waan nama fidanii qalan taate nama fidee akka qalu abdii guutuun qaba waan nama fidee qaluu hin dandeenyeef kunoo tumaalessa sadii isinii qopheessee jira kabaja keessaniif. Itti aansuudhaan akka garee gadaa tiimiitii fi garee odaa moggaafatee dhufuun nama afurii lama gamaa gamanaan jechuudha. Kabajatu isaaniin mala, ulfinnatu isaaniin mala, usuu danda'ee hunda keessan kan waliin gahu taate baay'ee tokko na gammachiisa natti tola. Ammaaf nama afurii akka naa kennitanii ulfinna kiyya san ittiin dhaqqabdan barbaada jaarsota keessaa. Yoo nama lamaallee naa kennitanii ufiillee wal uffiftan ulfinna nama afuriif malu qabadhee dhufee jira. Narraa fuutanii yeroo tokko dammoo Abdusalaam manaajira gadaa reestooraantii gara waltajjii kana barbaadee ture yoo as jiraate. Abdusalaam. Sir. One. Ayub. Amma eenyuunillee akka galatoonfadhee eenyuunillee dhiise waan hin beekneef isin akka jaarsaatitti taatanii manguddoota nama gugurdaa keessaa hundinuu nama gugurdaadha. Keessaan ammoo jaarsotatu jira. Nama kabajni maluuntu jira. Nama afurii kan akka garee lamaa irraa ulfinna qopheessetti narraa akka fuutanii itti oolu. Yeroo tokko Abdusalaam manaajir of gadaa restoorant horaanii galanatti. Namni gadaa reestoorantii bakka ani jirrettillee bakka an jiruttillee hawaasa isin hundaa fi kabaja guutuu qaba. Ammallee amaanaa qalallee itti kennee bakka kana jira. Ammas fuulduraafis amaanaa irratti jabeessuudhaan guyyaa hadhaa ulfinnatu isaan mala kabajatu isaan mala. Namni kun nama barsiisaa yuunivarsiitiiti. Anama waan akka uffataallee hin kennuufi inni nama barumsaan fagaatee jiru. Laapitooppii aandanyaa fuutanii akkanarraa Ustaad Sheikh Abdurrashiid jaarsota dabatanii haa kennitaniif barbaada garanatti. Meeshaa hunda. Hundumaa fidaafi. Oh. Yo kayo si Chen. Baba na. Abo hot. Sagalee na talas. Ayyo ummata keenya kabajamoo jaalatamoo kan guyyaa kaleessa bareechuudhaan Maamad Nuur Waleessoo guyyaa irraa kabaja keessaniif jecha waan kana isin
qopheessee akkasuma uummata kiyya kanaaf galata uummata kiyya mala jechuun tiimii lamaanirraa nama lama fudhachuudhaan sagantaa guyyaa kaleessaatiin ulfina godheefii jira. Jalqaba irratti manaajara gadaatiif Abdusalaam Saadduutiif laaptooppii arjoomanii jiru. Abdusalaam Adam Gada Restaurant of Manager Amilee kennaafi. Wanti jettu jiraate asumaan Abdusalaam carraa sii kennina. Dura dursoo rabbiin guyyaa kana illee ittiin nu ga'e isa galateeffannaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Guyyaa kana sababeeffachuudhaan illee arbaabni keenya illee waa akkana kana qopheessaallee guyyaa kanaan isallee bagattiin isaan ga'e jedhaatti nu maraanu bagattiin nu ga'e isas hedduu galatoomfachuu barbaada. Yaa'u waa marattu sababas kan ta'e isuma sadarkaa kanaanis ta'uti isas hedduu galatoomfachuu barbaada. Galatoomnaa jedhaan isaansee yaa'u uummata wajjin jirruun illee akkuma walumaan jirrutti hunda keessaniin illee galatoomaa isiniin jedha. Ulfaadhaa. Ayyaa guddaa galatoomi jennaan Abdusalaamiin bakkatti nu deebiftanii kabaja walii itti aansuudhaan akkaataa wal duraa duuban obbo Muhammad Waleessoo yookaan abbaan Abeenyaa Gadaa Reestooraantii dhiyeessii isaa dhiyeessan kana wal duraa duuban kan isiniin geennu ta'a. Jalqaba irratti eenyuuf akka ta'e beekuu baadhullee wal mari'adhaa isiniin jedhanii jiranii wal mari'attanii xumurtanii xumurreen beeknu. Hangasiif guyyaan kaleessaa guyyaa addaati. Muhammad Nuuriif qofaaf osoo hin taane akkuma jiraattota Yuunaayitid Arab Amaaraat Ajmaanitti guyyaan kaleessaa hunda kenna guyyaa addaati. Mee mooraalii al tokko ofii kenna. Walitti dhufeenya mee Haji Amaanaa Haji Waleessoo garanatti nu affeera. Haji Amaanaa Haji Waleessoo. Obboleessa kiyya kan hangafa. Obboleessa Muhammad Nuur kan hangafa garanatti akka nu affeerta yoo asiraat. Okay, yeroo dhabin jiru jedhanii hangasitti hanga inni dhufu kan biraa yoo jiraate dhufa qabdanii. Warra Gadaa Reestooraantii. Okay. Egaa waan addaati wanti arbaamni jedhaa jiran asii hojjettoota Gadaa Reestooraantii qulqulleessuu irraa ka'ee hanga sadarkaa manaajaraatti egaa gammachuu guyyaa kaleessaa irraa kan ka'e kuma tokko arjoomee fi jira jedhaa mooraalii kennaa. Kita sirrii ta'een dirhama kuma tokko arjoomee fi jira. Itti aansuudhaan abbaa qeerroo abbaa nama maraa kabakka marattiin waliin dhaabbatu Ustaaz Abdurrashiidiif kennaa qabna jedhanii biraan nu geessan namni lama. Egaa Ustaaz Abdurrashiid abbaa nama maraa abbaa qeerroo Yuunaayitid Arab Imaaraatiiti moo amilee kennaa fi altoo dhugumatti nama kabajii maluuf nama kanaa ol osoo wanni godhamuuf jiraate wanta godhamuufi har'aaf egaa kennaa